ufii san bal'isuuf halkanii guyyaa qabsaawan. Jihaa kana yoggaa laalle immoo, jihaa keessan kana wayta laallu, akka nama duruu hujii xumuree, akka nama hujiin isaa goolabamtee, da'waas akka nama xumuree, ummatas aqiidaa qabsiisee fixee, ganaa wanni tokko ka isa tuqu hin jirre akkasitti rafaa jira. Diin ummataa eeguun dirqama. Diin ummataa tiisuun waajiba. Ulamaan islaamaa akkana turan. Ka sagalee qabu sagaleen, ka kitaaba maxxansu kitaabaan, ka ruuhii isallee itti wareegee aqiidaa ummataa tiisee guyyaa har'aatiin gahe. Tokko tokkoon nama as keessa jiru, du'aata jiru, ulamaa'ii jiru. Aqiidaa ummataa tiisanii ulamaa irraa fuunee jirra nuti. Warra amatuma muraasa keessa awwaal amaanaa irraa fuunee harkaa qabnu sun akka jabeessinu dirqama ta'a. Jazaakumullahu khayran. Adeera keenya Rabbi rahmata haa godhu. Aalii hundaafuu Rabbi sabrii haa kennu. Aduu nama lama ka rahmata nuun goone walakkaa jira. Tokko numa keessa. Akka afaan tokko nuti hin taane, akka haasawa tokkon haasoye, akka ulamaa'iin kabajne, akka sheekha irraa qaraanulleen kabajne warra taasisuutu jira. Qaceelloo kataminaa si hima. Warra ulamaa'ii dabre ka duniyarra jiru shakkee fixee, ka qabrii jirullee shakke. Waan torbaan kana arge, waan torbaan kana miidiyaa irratti arge, wama dur jiruun an har'a an torbaan kana arge. Sheekh Ibnu Baaz, Sheekh Al-Usaymiin, Sheekhul Albaaniin, sheekhni kun hundi Rabbi rahmata isaanii haa godhu, akka nuti beeynutti warra diiniif akka gaarii tattaaffii godhu. Maali sagaleen an arge maal jedhe? Akka barbaachisutti warra bid'aan dhooyne, warra bid'aa akka gaariitti dhugaatti hin himne, isaanillee odoo dhugaan himin du'anii jee namtichi. Qajeeloo dhaggeeffadhu. Tuuta tana namni tokko ka jalaa bahu hin jiru. Hayyan wa mayyitan. Namni du'es qabritti hin bahu, ni shakkama. Ka du'ellee qabri shakkama. Ka duniyaa gubbaa jirullee ni shakkama. Waan akkanaatu keessa keenya jiran. An amma miidiyaa kana dura dhaabbadhee waan hunda dirree baasuun barbaadu. Aqiidaa islaamaa qabnee harkaa qabna. Qur'aanaa hadiisa harkaa qabna. Kitaaba ulamaa'ii hundi harka keenya jira. Wanni guyyaa keessaa roora'a nama fidu takkallee nuun jirtu. Diin irra sabadhaa, jabaadhaa, wal gargaaraa, haalli xiqqoo rakkataa dhufe janaazaa kana fala itti salaan nutti deemnaa. Qaama warra waan kana geggeessutti maayikii dabarsaa. Ulamaa'ota hedduu kalimaa isaanii dhaga'uu barbaannu as keessa jira. Namoota Harargee Bahaatii dhuftan, ka Harargee Dhihaatii dhuftan, Oromiyaa guuturraa dhuftan, pirezidaantii mana marii Majliisa Oromiyaatu nu bira jira. Sanuma dhufeera isin. Maaliif usuu diddan? Maal taatan ijoollee? Jecha gabaabaa, kalimaa gabaabaa Majliisa Oromiyaa pirezidaantiif yoo kennine nuti hundi nuuf gaya. Kanaafuu obboleessa keenya pirezidaantii Majliisa naannoo Oromiyaa Ustaaz Gaaliitti dabarsee san booda gama janaazaa kana fala godhutti deemna insha Allah. Jazaakumullahu khairan. Sheekha biyya hundarraa bakka buutan isin. Bismillah. Yaa alhamd. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akki goonu Ofa ofa. Rabbiin guyyaa har'aa beellama malee asitti walitti nu qabee, abbaa keenya abbaa Sheek Jamaal Aliyyi Rabbi rahmata haa godhuuf. Amiin jedha. Rabbi rahmata haa godhuuf. Rabbi jannata al-firdoosin haa kennuuf. Sheek Jamaaliin hangafee maatii isaanii hundumaa ofii hiriyoota isaanii ganda biyya isaan keessaa deeman hundumaafuu Rabbi obsa haa kennuuf. Sheek Jamaaliin immoo Rabbi umurii haa dheeressu. Namni as jiru nama hedduutu as jira har'a. Sheeka sheekanii Sheekh Watar, Sheekh Muusaa Su'aalaa irraa hangafee ulamoonni akka Itoophiyaatti, akka Oromiyaatti, ustaazonni, du'aatonni hundinuu as jiru. Abbootiin qabeenyaas as jiru. Asirraa garuu ergaa gabaabduu daqiiqaa 3 hin caalle wayii haasa'uun barbaada. Ni dhaga'amaa miti? Darasoonni Harargee Bahaa gammoojjii baddaa kan jirtanis as jirtanii miti? Mee darasoota keenya Rabbi ilmiin isin haa galchu. Dhiifama naa godhaani warruma quxusuu kootiitii irraa hin jalqaba. Warruma narra xiqqaa irraa hin jalqaba jechuun darasoota keenya. Rabbi ilmiin isin gabatee haa taa'u. Mee namni ilmiin na keessa haa taa'u jettan taa'ame. Gattaa ilmiin isin keessa haa taa'u. Wallahi ilmiin kun isin keessa haa taa'u boo Rabbi isin keessa haa taa'u. Aboo namni ilmiin na keessa haa taa'u jettan inuma taa'as. Shee Amiin Ibroo malee. Kasaanii yoo dhaabbates inuma ta'a bari. Itoophiyaa guutuu tajaajiluu jira waan ta'eef. Kaameeraa abbaa kaameeraa ilmiin kaameeraa keessa haa taa'u moo si keessa haa taa'u? Taa'ii qabu. Sanii baana bari. Sinii warra achii sinii baana. Salaamu alaikum. Wanni har'a abbaa sheeka keenyaa akka Itoophiyaatti akka geggeeffaman godhe maali ni beektanii? Ilmiidha. Sheeka keenya Sheek Jamaal Aliyyiitu ilmiidhaan beekamee abbaa isaaniillee beeksisan. Akkanuma akkanaa miti. Atis abbaan kee akka siin beekamu, maatiin kee akka siin beekamu har'a carraa qabda. Kanaaf Tiiktookii qofarraa utuu hin taane utuu Shee Ahmad Watar jiranuu, utuu Shee Muusaa Suwaalaa jiranuu, utuu sheekkan gurguddaan kun jiranuu ilmi irraa naa fuudhi rabbumaa jiran kanumaan sitti dhaammata. Walii gallaa? Rabbiin ilmii gahaa isinii haa kennu. Xumura irratti ergaa nan dhaammadhu guutuu Oromiyaa keessatti muslimni jirtan xiqqaa guddaan Rabbii je'aati akkuma har'a ulamaadhaan janaazaan sheeka keenyaa abbaa sheeka keenyaa geggeeffamaa jiru bakkuma cufattuu taaziyaan keenya akka shari'aa ta'u sirna amantaa islaamaatiin akka geggeeffamu adaraa amaanaa warri da'awaa gootanis da'awaatti deebi'a. Amma nama akka kiyyaa kana faatu amma majlisa ta'e Gaafa majlisa ta'u hoggansa taane da'waan ni qannase dhugaa walitti nuun gaale. Kanaaf namuu beekamuu malee beekumsa dabarsuu dhiisee jira. Rabbi sodaadhaa beekumsa haa dabarsinu. Haati keenya, abbaan keenya, maatiin keenya, magaalaan baadiyyaan nu eeggata. Daawaa gochuu nu barbaachisa. Kanaaf taaliimaa fi daawaa akka deebinu majlisni Islaamaa waan biraan dalagu kana booda. Wanni inni irratti xiyyeeffatee dalagu eessa halqaan bade, eessatti halqaa jajjabeessina, eessatti da'awaan jajjabeeffamuu qaba. Da'awaa silaa islaameessuuf qaraane garuu har'a toobachiisuu dadhabnee jirra waan ta'eef namuu gara da'awaatti adeemnu, gara Qur'aanaa, gara hadiisaatti adeemnuun dhaamsa kooti. Xumura irratti xumura xumuraati kuni sheeka kiyya Sheek Jamaal Aliyyi as bahanii Du'aayii goonaafi akkam jettan? Ni ta'a miti? Mee as haa dhufani la kursii ani irra taa'aa ture sana as bahu taa'u. Allahu Akbar. Abshira homaa. Mee akkasi ta'a kursii takka hin jira. Allahu Akbar. Ilmi adeemu wajjin ilmi reefu moo isii keessaa ta'u? Haa ka duuba. Taas jazaakumullah isin keessaa ta'u. Salaamu alaikum. Namni isin jaallattan hedduutu jira. Dhaggeeffadhaa boo. Sheeka keenya Shee Ahmad Watar, Sheek Muusaa Suwaalaa, Shee Amiin Ibroo, munashidoonni jajjaboon akka biyyaattis akka Oromiyaattis qabnu as keessa jiran. Har'a garuu du'aayii kadhachuufiin fedhe cufa jaraatiifu akkam jettan? Ni ta'a miti? Eeyyee sheeka keenya Sheek Jamaal Aliyyiitii Rabbi umurii dheeraa haa kennuuf. Aamiin jaa. Sheekni keenyas akka isaan nu cufaa'u darasoota keenyas dabalatee hawaasa dhufe kanalleen har'a diin isaan bareechee nullee bareechee bakka kana gaafa dhufnu daawaan beeknaa sheeyni keenya har'a naggaadeedhas daa'iidhas akkana bakkanaami daawaan sun itti fufuu qabaami mitiiree har'a ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaas as jira akkam jettan Isaaniif illee du'aayii goona ni ta'a moo ta'u? Sheekota dhiifamaa hojii isaan ila raayyaan bakka kana naa kaa'ame ila iddoo kana. Allahu Akbar! Du'aayii gootanii adduma kana. Allahu Akbar! Fayyaa qaqallisaa ta'a maal taate? Ni dhaga'amaami? Yoo teessan malee hin argitan abadan. Sanumattuu sirraa guute. Naa guddadhu. Isin yaamanii kottaas. Abbaan madrakaa si sossoonin. Annin dhaabbadha. Annin tajaajila jira. Tajaajila jira. Inni abbaa madrakaati. Abbaan madrakaa ni taa'u. Ergaa xiqqoos Isaantu nu ajaje. Isaantu nu ajaje xiqqoo. Maaliin jedha? Salaamu alaikum. Ustaaz Raayyaas, Sheekh Jamaal Aliyyiis ni jaallataniimi. Wal biratti kunoo firoomaan, obbolummaan, maatii ta'anii wal bira jiranne miti. Allahu Akbar. Amaanaan nuti isinitti dhaammannu ishee Ustaaz Raayyaas, Sheekh Jamaal Aliyyiis. Kaleessa biyyi dhaggeeffadhu koo qalli si duuba. Mati sodaadhu. Kaleessa kaasetta keessan dhagee biyyi Islaamaa akka nama akkanaa miti. Kaasetta keessan dhagee biyyi Islaamaa ture. Har'alleen daawaa keessan san bifa haaraadhaan akka itti nu deebitan amaanaa ummata Muslima Itoophiyaa jedhamu darasoota cufa bakka bu'ee keessaa Majlisa Oromiyaa bakka bu'ee amaanaa isinii dhaammadha. Haazaa billaahi tawfiiq, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waan namni amaanaadhaan mutamaan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. Dhaamsi nuti qabnu tokkittiinuma. Tokkittiin sun maal inni walitti qabamni kun walitti qabamaa itti milkaa'u Rabbiin waa taasisu. Abbaa keenya duraa akka inni Rabbi rahmataa godhuu fi mukti midhaan bilchaate inuma murama. Midhaan bilchaate galuun isaa nafu. Midhaan bilchaate midhaan bilchaate inuma murama. Midhaan bilchaate inuma nyaatama yookaan hin faca'a. Yookaan sanyii ta'a warri sanyii ta'e. Addunyaan kun nu argachuudhaan maal argattee, nu dhabuudhaan maal dhabdi laata? Addunyaa kana gaafa irra hin jirre, gaafa irraa dabarfanne, maal nurraa maal hir'ifnee deemnaa gaafii keenya hundaan. Har'a kitaaba tokkotu cufamee jechuudha. Guyyaa irraa lubbuun nama tokkoo jechuun kitaaba isaan eega gaafa dhalatanii yookaan ga'eessa ta'anii barreeffataa dhufantu har'a cufame. Kitaabni isaanii irratti har'a namni tokkoon barreessan yoo inni barreesse malee. Yoo wanni isaan hafanii deeman barreessan malee. Yoo wanni isaan lafatti dhiifatanii deeman barreessan qofa barreeffama, wanni biraa kan isaanii kitaabni har'a cufame. Ijoollee, dhageessanii, kitaaba keenya irratti maala barreeffannu? Kitaabni keenya fuulli har'aa kun lamuun deebi'u hamma yoo marqiyamaatti. Har'a guyyaa keenya irratti maal barreeffannaa dhagaafi? Guyyaa har'aa irratti fuula duwwaadha guyyaan har'aa. Guyyaan kan kee inni har'aa fuula duwwaadha. Fuula duwwaa kana irratti, fuula waa takka irratti hin barreeffamin irratti maal barreeffanna? Subii har'aatiin hulaa bananne hajalu subii salaata duraatiin. Guyyaan peejiin har'aa, kitaabni har'aa subii har'aatiin baname. Furtuun guyyaa har'aa subii har'aatiin yoo baname, maal irratti barreeffannee zuuriitti gabaasa gochuudha deemaa jira Rabbiif? Fuulli har'aa fuula duwwaati. Kitaabni fuulli kan nama fuuldura ilaallamni har'a guyyaa akiraarraa akiraatti achi godaanu kitaabni irraa isaa har'a cufama. Kitaabni nama har'a duniyaa irraa galuu har'a cufama. Kanaaf hamma kitaabni keenya ittiin barreeffaminitti maal barreeffamnee cufsiisuudhaa deemnaan gaaffii keenyaa ta'u. Wanni har'a dhaammannu, warri har'a waliin jennu, addunyaan nu argachuudhaan hin gammadin, nu dhabuudhaan waan gaddituuf hin qabdu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.